fuula kee osoo hin mul'isin, meeshaalee qaalii qabeenya guddaa osoo hin baasin, mana kee teessee chaanalii akka addunyaatti yookaan immoo international YouTube channel banachuun garii daangaa hin qabne baatiiwwan muraasa keessatti argachuu dandeessa. Addunyaan mala kana fayyadamuudhaan baatiiwwan muraasa keessatti miiliyoonota tahaa jiru. Haa ta'u malee haga ammaatti sabni keenya ammallee mala kana gonkumaa dhagaanii hin beekan. Malli kun ammoo YouTube automation jedhama. Ji'oota muraasa qofa keessatti YouTube automation irratti 0 irraa gara subscribers 15,000 olii fi akkasumas daawwattoota miiliyoonotaan lakkaa'aman argadheera. Kanas immoo guyyaa 28 keessatti bu'aa guddaa kana argamsiiseera. Atis mala kana fayyadamtee baatiiwwan as deeman keessatti bu'aa kanaa olii galmeessuu dandeessa. Koorsii kana keessatti akkamitti YouTube automation sadarkaa kanarraa akkaan ga'uuf mala gargaaree fi isinis mala kana fayyadamuun akkamiin akka baatiiwwan as deeman keessatti chaanalii waliigalaa yookaan ammoo international channel banachuu irraa haga loogoo dabalatee baanaan hojjechuutti iskiriptii barreessuu irraa eegalee hanga viidiyoo editingiitti SEO yookaan ammoo search engine optimization irraa eegalee hanga viidiyoo keenya chaanalii keenya irratti maxxansuutti akkasumas YouTube short hojjechuu irraa eegalee hanga chaanalii keenya monetize godhuutti wal duraa duubaan koorsii ana keessatti faniin isin agarsiisu ta'a. Imala milkaa'aa koorsii YouTube automation kana guyyaa irraa waliin haa eegallu. Kun ammoo paartii jalqabaa waa'ee YouTube automationiti. YouTube automation keessaa ammoo jalqaba irratti wanti nuti ilaallu waa'ee niche jechuudha. Niche jechuun maal jechuudha? Jalqaba irratti osoo chaanalii keenyaa kallattumaan banannee viidiyoo gaddisuu hin eegalin waa'ee niche barachuun baay'ee murteessaadha. Jalqaba irratti niche jechuun mata duree addaa chaanalii YouTube keessan irratti xiyyeeffatudha jechuudha. Fakkeenyaaf waa'ee maalii barsiisuu deemta yookaan immoo waa'ee maaliitiif fedhii qabda? Waa'ee maalii dandeessa? Sanirra dhaabbattee niche yookaan ammoo mata duree takka ni fudhatta jechuudha. Niche tokko yoo waliin ilaallu kanneen akka faayinaansii, waa'ee inshuraansii, waa'ee teeknooloojii, fitness akkasumas motivational video fi kanneen kana fakkaatan maal jedhama niche mataa isaanii takka takka jechuudha. Fakkeenyaaf waa'ee faayinaansii eegaluu barbaadda? Fakkeenya waa'ee teeknooloojii, fitness, motivational video fi kanneen kana fakkaatan yoo fudhatan niche mataa isaanii kan dhuunfaati jechuudha. Innis maaliif nu gargaara? Xiyyeeffannoo kee dhiphisuudhaan dhaggeeffattoonni kee qabiyyee kee irraa maal akka eeggatan sirriitti waan beekaniif saffisaan guddachuu dandeessa jechuudha. Kanaafuu viidiyoo nati gadhiistu waa'ee mata duree san irratti baay'ee vaayiraal ta'a jechuudha. Namoonni hedduu fakkeenyaaf waa'ee faayinaansii gaafa dubbatan deebi'anii waa'ee teeknooloojii, deebi'anii waa'ee fitnessii haala saniin haasa'u kun immoo dogoggora guddaadha jechuudha. Kana jechuun fakkeenyaaf namoonni waa'ee faayinaansii fedhii qaban gaafa viidiyoo keetti dhufan ni hawwata. Irra deebitee immoo waa'ee teeknooloojii dubbata. Namoonni san gaafa viidiyoo kee ilaalan immoo viidiyoo waa'ee teeknooloojiiti. Isaan fedhinnaan isaanii waa'ee faayinaansiitiif si hordofan waan ta'eef waa'ee teeknooloojii gaafa dubbattu viidiyoo kee keessaa kilik godhanii baala jechuudha. Viidiyoon gaafa damee hatattamaan keessaa bu'u algooriizimiin kee ni tu'a jechuudha. Kanaafuu wanni ati eegaltu maal ta'uu qaba? Akka paaraatti hubachuu wanni qabdu jechuudha. Waa'ee akkanaatiin eegaluu qabaa jettee murteessuu qabda. Inni kaan immoo niche sirrii filachuun maaliif barbaachisaadha? Niche yookaan immoo mata duree sirrii filachuun wantoota afuriif baay'ee barbaachisaadha. Takkaffaaratti dhaggeeffattoota sirrii ni hawwata. Maamiltoota qabiyyee kee irratti fedhii dhugaa qaban ni hawwata. Kana jechuun maamiltoota akka malee si jaalatan ni hawwata. Gaafa maamiltoonni waa'ee ati gadhiistuu irratti si jaalatan jechuudha viidiyoon kee akka malee vaayiraal ta'a. Namoota fedhii qaban hedduu bira gahuu danda'a. Kanaafuu dhaggeeffattoota sirrii hatachuuf si gargaaraa jira niche yookaan immoo mata duree sirrii filachuun. Inni itti aanu maallaqa salphaatti argachuudha. Kana jechuun nichonni yookaan immoo mata dureen adda ta'an yeroo baay'ee reetii CPM yookaan immoo CPM jechuun cost per mile jechuudha. Fakkeenyaaf waa'ee teeknooloojii dubbattee teeknooloojii irratti YouTube jechuudha viidiyoo gabaabaa gaafa gadhiisu waa'ee teeknooloojii san gadhiisu waa'ee teeknooloojii gaafa gadhiisu CPM kee baay'ee guddataa jechuudha. Yookaan immoo galeen beeksisaa maal ta'a ol aanaa qabda jechuudha maallaqni guddaa siif haala. Viidiyoo gabaabaa gaafa viidiyoo kee irratti beeksisni gadhiifama jechuudha. Viidiyoo waa'ee ati gadhiisu sanatti gadhiifama. Kanaafuu fakkeenyaaf keessaa waa'ee faayinaansii, waa'ee teeknooloojii, waa'ee fitness, motivationalii yeroo dubbattu viidiyoon gabaabaan gadhiifamu san maali? High CPM qaba jechuudha yookaan cost per mile yookaan immoo galii beeksisaa guddaa qaba jechuudha. Kanaafuu niche yookaan immoo mata duree sirrii filachuun maallaqa salphaatti akka argattuuf nu gargaara. Inni itti aanu immoo xiyyeeffannoo qabiyyee keetii argachuudha jechuudha. Xiyyeeffannoo jechuun fookasii argachuudha. Fakkeenyaaf mata duree ibsametti bakkanuudhaan wal simaa ni taasisa. Kana jechuun fakkeenyaaf gaafa waa'ee sanii sirriitti irra deddeebitee dubbattu namoonni xiyyeeffannoo sirriitti deebisu jechuudha. Fakkeenyaaf akkuma yeroo dabre keessatti chaanaalii baatii 2 eegaan margamee booda karaa salphaadhaan chaanaaliin kiyya akka malee fedhinnaa guddaa argate. Mee fakkeenyaaf waliin ilaallaa. Kunoo akkuma agartan laalaa guys. Jalqaba irratti kun ammoo 28 days your channel got
448,290 views in last 28 days. Guyyaa 28 keessatti meeqa argatte viewii hangana guys watch hawrii hangana subscribe hangana jechuudha. Maatii takkaa waan hin guunne keessatti kanaafuu gaafa wanti isin filattan ammoo niche yookaan ammoo mata duree isin filattan baay'ee murteessaa ta'uu qaba jechuudha. Kanaafuu viidiyoo kana keessatti mata duree akkam akka filattanii fi viidiyoo akkam akka kireet godhan chaanelee waa hunda step isaa guutumaan guutti waliin ilaalla. Kanaafuu fakkeenya kanarraa hubadhaa. Kanaafuu niche gaarii filachuun kanaaf qaba. Inni itti aanu immoo faayidaa algooriizimii harkisuutiif algooriizimii YouTube chaanalii tooftaa qabiyyee ifa ta'ee qaban beeksisa. Kana jechuun fakkeenyaaf waa'een ati hojjettu sanuu dhaabbatee hordoftoota kee namoota fedhinnaa waa'ee sanii qaban biratti siif gahaa jechuudha. Algooriizim gaafa jennu namoota fedhinnaa waan ati hojjettu san qaban bira siffisaan takkasii gochii gargaaraa jechuudha. Kanaafuu wanti ati hojjettu mata duree yookaan ammoo niche ati filattu baay'ee murteessaadha. Kanaafuu sirriitti xiyyeeffachuun faayidaa hedduu qabaa jechuudha. Kanaafuu niche sirrii filachuun wantoota afran kana yabaa dhaggeeffattoota sirrii argachuu maallaqa salphaatti argachuu xiyyeeffannoo qabiyyee keetii argachuu akkasumas faayidaa algooriizimii harkisuudha jechuudha. Isa daffaatti immoo akkaataa niche yookaan ammoo mata duree gaarii adda baasuu itti dandeenyu kana jechuudha. Ammoo wannan gaafiiwwan ijoo kana of gaafachuu dandeessaa jechuudha. Mata duree yookaan ammoo niche yookaan ammoo mata duree gaarii filachuudhaaf maaliif fedhii qabda? Fedhinnaa keetirra dhaabbattee deemaas. Fakkeenyaaf maal hojjechuu qabda? Nuti amma viidiyoo kana irratti waa'ee YouTube automation waan ta'eef dhumarratti fedhinnaan keenya YouTube automation jechuudha. Kanaafuu fedhinnaan kee maal akka ta'e baasuu qabda. Inni itti aanu immoo waa'ee maalii beekta? Fakkeenyaaf viidiyoo edit gochuu dandeessaa? Waa'ee iskiriptii barreessuu dandeessaa? Maal dandeessa gaafiin ta'e? As keessatti ammoo YouTube automation kana keessatti guutumaan guutuutti waliin ilaalla. Inni itti aanu immoo niche kana keessatti yookaan ammoo mata duree kana keessatti qabiyyee gatii guddaa qabuu fi nama hawwatu uumuu dandeessaa? Fedhiin keetu ni jira. Kana jechuudha. Kanaafuu gaafiiwwan kun baay'ee murteessaadha. Kana xiinxaluu qabda jechuudha. Inni itti aanu immoo niche filachuun bu'aa maalii qaba yoo jette fakkeenyaaf niche ati filattu CPM olaanaa qabaachuu danda'a. Waa'ee motivation akkuma amma dura ilaalle waa'ee technology waa'ee finance gaafa dubbattu high CPM warra jaamanidha. Inni kun immoo galii dabalataa argachuuf ammoo carraa affiliative marketingii qabaniif si fayyadaa jira. Affiliative marketing jechuun maali? Chaanalii irra banannee yookaan ammoo YouTube automation eegalle kanarratti akkamiin affiliative marketing akka eegallu karaa gabaabaan isin agarsiisa. Fakkeenyaaf chaanalii kiyya irratti yoo deemtan wantoota hedduu jira. Yaalaa guys. Look, amma asirratti kitaabota nan gurguru laala. Fakkeenyaaf asirratti yoo fudhatan kun affiliative marketing jedhama. Atomic Habits gaafa gurguru liinkii kana namni tuqee gaafa kitaaba kana bitatu maallaqa dabalataan argadhaa jechuudha. Fakkeenyaaf ammallee stable of art of not giving a fuck hajooma kunis amma akkuma agartan affiliative marketing dha jechuudha. Wantoota hedduu itti fayyadamuu dandeessa. Fakkeenyaaf liinkiiwwan gaafa YouTube banattu YouTube qofarraa maallaqa fudhatu. Wanni ati fayyadamtu affiliative marketing fayyadamtaa, digital marketing fayyadamtaa wantoota hedduu jira jechuudha. Kanaafuu kanneen yeroo gabaabaatti akkamitti chaanalii irra banannee viidiyoo automation kana erga finnee booda karaa salphaan akkamitti haala kanaan fayyadamuu akka dandeenyu wal duraa duubaan ni ilaalla. Okay. Inni itti aanu waa'ee affiliative marketing baay'ee si fayyadaa jedhu. Kanaafuu chaanaliin irra banannu baay'ee murteessaadha. Inni afuraffaan maali? Niche irra caalaa YouTube automation amma niche yookaan ammoo mata dureewwan irra caalaa YouTube automation waliin ilaalla. Niche tokko kanneen YouTube automation akka gaariitti hojjetan CPM fi hirmaannaa irratti hundaa'uun ramadaman kunuuti guys. Nicheewwan isin irratti xiyyeeffachuu qabdan. Takkaffaaratti niche CPM yookaan immoo mata duree CPM maallaqa guddaa kafalan. CPM high CPM warra qaban jechuudha. Fakkeenyaaf waa'ee faayinaansii dhuunfaa gaafa dubbattu, investimentii, qusannaa, side hustle yookaan ammoo waa'ee maallaqaa gaafa dubbattu. Nicheewwan kana keessatti ammoo high CPM beeksisni viidiyoo ati hojjettu irra gadhiifamu baay'ee gatii guddaa kafalaa jechuudha. Inni itti aanu waa'ee teknoolojii dubbatte. Gaajeta, barnoota, soofteerii, AI, artificial intelligence kanneen kana fakkaatan gaafa dubbattu immoo CPM ka'ee maal ta'a baay'ee guddaadha jechuudha. Akkasumas waa'ee biizinasii fi abbootii qabeenyaa, startup fi gorsa oomishtummaa gaafa dubbattu karaa salphaadhaan maal ta'a maallaqa guddaa akka kafalan si gargaara. Waa'ee fayyaa fi fitness, ulfaatina qaamaa hir'isuu, sochii qaamaa, manaa fi fayyaa sammuu fi kanneen kana fakkaatan gaafa haasoftus akkasumas high CPM warra qabanirraa jechuudha. Warra galii guddaa kafalan. Garuu gaafa maallaqa bichaa irratti dhaabbattee filachuu hin qabdu dandeettii fi paashiniin kee murteessaadha yookaan immoo fedhiin kee murteessaadha jechuudha. Inni itti aanu immoo barnoota waa'ee how to's, qophii qormaataa, gorsa qo'annoo fi kanneen kana fakkaatan gaafa dubbattu high CPM warra ta'edha jechuudha. Inni kaan immoo guddina saffisaa kan qabanidha. Amma wanti recommend isin godhu isa kana keessaa ni filattan jechuudha. Inni kana keessaa ammoo warra trend niche yookaan immoo viral kan ta'an mata dureewwan akka malee trend ta'anii viral ta'an keessaa kanneen armaan gadii isaan murteessaadha. Fakkeenyaaf top 10 list warra top 10 film, top 10 famous people, top 10 technology jettanii waa'ee kanaa yoo dubbattan
yeroo gabaabaa keessatti mudachuu dandeessa. Mee fakkeenyaaf YouTube irratti search godhuu dandeessanii warra top 10 ta'an mee fakkeenyaaf waliin jaallaa top 10 jettanii search yoo gootan top 10 jennee YouTube irratti search gisee goonu look sa'aatii deemni akka booda nama 190 guyyaa afur dura nama 256 NBA nama 4 months 32 million guys sirriitti hubachuu qabdan. Kanaafuu nicheen kun baay'ee viral ta'a yeroo gabaabaatti akka guddatanii na gargaara jechuudha. Top 10 luxury cars but NBA top 10 players warri akkanaa kun baay'ee yeroo gabaabaa keessatti miiliyoonota biliyoonota lakkaaman view argataa jiru. Kanaafuu nichee kana keessaa trend warra ta'an yookaan immoo warra viral ta'an keessaa isaan muraasa jechuudha. Inni itti aanu immoo motivational video sirriitti hubadhaa kalaas motivational video kan nuti guyyaa har'aa itti xiyyeeffannu immoo isa kana. Jechoota seenaa, jechoota kaka'umsaa akkasumas quotes, motivational story akkasumas shortii isaan akkamitti akka hojjennu ni ilaalla. Inni itti aanu immoo waa'ee bashannanaa yookaan entertainment, waa'ee fanii yoo dubbattan, waa'ee fails, waa'ee reactionii gaafa dubbattan viidiyoon keessan akka malee trend ta'a. Akkasumas pop culture waa'ee aadaa fi akkasumas oduulee geemota highlight geemii gaafa dubbattan ammoo karaa salphaadhaan trend ta'uu dandeessanii jechuudha. Kun ammoo nicheewwan trend yookaan ammoo viral yookaan ammoo guddina sappisaatiif nu gargaaranidha. Inni itti aanu immoo waa'ee niche evergreen guddina yeroo dheeraa yoo fudhattan ammoo die and craft. Fakkeenyaaf do it yourself waamuma kee gaafa dubbattu craft qajeelfama akkaataa piroojektota manaa fi kanneen kana fakkaatan gaafa dubbattu nichee yeroo dheeraati waa'ee keetii gaafa dubbattu fakkeenyaaf boodatilee deemtee ilaaluu dandeessaa waa'ee nicheewwan yeroo dheeraa jechuudha mata duree yeroo dheeraati waa'ee nyaataa fi nyaata bilcheessuu gaafa dubbattu waa'ee tiraavelii waa'ee imalaa gaafa dubbattu waa'ee parentingii yookaan immoo warra ta'uu faamilii self improvement waa'ee of fooyyessuu gaafa dubbattu immoo nicheewwan kun maal jedhaman nichee guddina yeroo dheeraa yookaan immoo mata dureewwan yeroo guddina yeroo dheeraati jechuudha guys. Okay. Amma eega waa'ee niche yookaan ammoo mata dureewwan sirriitti haala kanaan gadi fageenyaan hubannee booda amma paartii itti aanu keessatti akkaataa nichee YouTube automation keenyarraa waa'ee motivation channelii fayyadamnee akkamiin channelii mataa keenyaa create akka goonu loogoo isaa akkamiin akka create goonu baanarii akkasumas SEO yookaan ammoo search engine automation fi akkasumas maqaa channelii keenyaa isa international ta'e ChatGPT yookaan AI fayyadamnee maqaa keenyaa akkamiin prompt yookaan ammoo akkamiin akka fudhannu wal dura duubaan ilaallaa guys. Paartii kana keessatti waa'ee nichee guutumaan guututti isiniif galateetii yaada paartii lammaffaatiin wal agarra.